Ashamaa daawwattoota FIB oduuf odeeffannoo wayitaawaa ta'an kan biyya keessaa akkasumas kan biyya alaa maaltu waan haarawaan jira kan jedhu qindeeffannee istiidiyootti argamnee jirra. Kan isin waliin turu ani Daraartuu Nagaashii fi Ayyaantuu Tulluu waliin ta'uudhaan haga xumuraatti waliin tura turtii gaarii. Egaa odeeffannoo kan biyya keessaa akkasumas immoo kan biyya alaallee qabannee istiidiyoo keessatti argannee jirra. Akkuma beekamu sababa COVID-19 dhaan addunyaan maal fakkaatti akkasumas immoo biyya keenya keessatti yoo haga ammaatti nama meeqatu vaayirasii kanaan saaxilamee jira akkasumas immoo lubbuun isaanii kan darbe kan jedhu odeeffannoo daawwattoota keenyaaf qooduudhaaf walitti qabannee istiidiyoo keenyatti argamnee jira. Kan biyya keenyaa yommuu ilaallu akkuma walii galaatti jechuudha. Lakkoofsi galmaa jiru guyyaa guyyaatti heddummaataatidha kan inni jiru lakkoofsa guddaadha kan guyyaa guyyaatti galmaa jiru. Nuunuma akkuma walii galaatti jenneetudha kan lakkoofsa haga ammaatti vaayirasichaan namoota qabaman yommuu ilaallu jechuudha. Haga ammaatti Itoophiyaa asuma biyya keenya keessatti jechuudha. Namoota 79,437 vaayirasii kanaaf kan saaxilaman jechuudha. Walii galaan haga ammaatti kan immoo vaayirasii kanaan guutummaa guutuutti dandamatan namoota 34,000 fi namoota 16 jechuudha. Haga nuun istiidiyoo kana seennuttidha jechuudha kuni. Egaa lakkoofsi namoota lubbuun isaanii darbees egaa namoota 1,230 vaayirasii kanaan lubbuun isaanii darbeetii jira jechuudha. Yeroo ammaatti namoota vaayirasichi irra jiru jechuudha. Kan amma haga ammaatti namoota 79,437 qabaman keessaa namootni hammas dhukkuba kanaan qabamanii jiranii namoota 44,189 jechuudha. Hordoffii yaala cimaa keessa kan jiran immoo namoota 292 jechuudha. As biyya keenya keessatti biyyattiin hanga ammaatti namoota miliyoona 1,307 fi 632 qorannoo laaboraatoorii hojjettee jirti jechuudha. Asuma biyya keenya keessatti guyyaa guyyaatti lakkoofsi galmaa jiru hedduudha jechuudha kan nutti argisiisu lakkoofsi kun. Ka'agaa akkuma addunyaattis ta'e akka biyya keenyattis yeroo ilaaltu vaayirasiin kun gaazexaamaadha kan inni dabalaatiin jiru walumaa galatti akka addunyaatti kan jiru addunyaadhuma guutummaatti namoota miliyoona 35 kan vaayirasii kanaan qabamanii jiranii kan lubbuu isaanii dhaban immoo miliyoona 1 olidha kan immoo dandamatan jedhaman immoo miliyoona 26 olidha kan isaan dandamatan jedhame kanuma wal qabatee vaayirasiin kun agam akka inni uummata keessa galee jiruu fi tamsa inni isaa immoo hagam akka inni daran dabalaa jiru kan nutti argisiisudha jechuudha. Kanuma wal qabatee biiroon eegumsa fayyaa illee ibsa baasee ture maal jedhanii baay'inni namoota akkuma argaatiin jirtu guyyaadhaa gara guyyaatti hedduminaan dabaluu isaarraan kan ka'e of eeggannoon uummata biratti argamaa jiru illee daran kan gadi bu'eedha baay'inni uummataan dabalaan kan vaayirasii kanaaf saaxilamu of eeggannoo namaatiif immoo hagam akka namni vaayirasii kana qabaa jiru gaafa wal bukkee qabdee ilaaltu immoo inni qabamu hedduudha inni immoo of eegummoo hin jiru jechuun danda'ama yeroo ammaa kanatti kanuma wal qabatee biiroon eegumsa fayyaa ibsanni baaseen haguuggii funyaanii fi afaanii seeraan godhachuudhaan of eeggannoo guddaa akka taasisuu qabanii fi yeroo manni barnootaallee banamutti manni barnootaa sanaaf dursa egaa guyyaa itti jalqabuu fi of eeggannoo taasisuu qabu egaa dhaqeemee ilaalamee booda egaa biiroon eegumsa fayyaa dhaqee achitti wanta hunda sana qoratee booda dhagaa jalqaba haga jedhamutti akka isaan jalqabuu hin qabnee fi kanuma wal qabatee namni hundumtuu of eeggannoo gochuu akka qabu akka dirqamaatti haguuggiin fuulaa fi funyaanis akka taasifamuu qabu godhachuu akka qabanidha kan isaan kanuma irratti ibsa kan isaan kennanii. Egaan akkuma biyya keenya keessatti yommuu ilaallu COVID-19 erga dhufee inumaayyuu jalqaba wayyanatti fakkaata namni inumaa irraanfachaatidha kan inni jiru jechuudha. Maaksiillee namni seeraan godhatu inni funatti fakkaata namni baay'ee harkattidha kan isaan baatanii deemanii kun immoo caalaatti vaayirasii kanaaf akka nuti saaxilamnu taasisa jechuudha. Hamma konkolaataan adda addaallee jechuudha gara geejjiba konkolaataatti yommuu deemtu akka duraanii miti amma guutuu nama hedduu waan fe'uu fi caalaatti yeroo ammaa kana dhaqanii of eeggannoon cimsinee of eeggachuu kan qabnu haa ta'uyyuu malee garuu namni nuffaal waan jiruuf akka covidiin badeefaatti namni ilaalus waan jiruuf garuu sana miti COVID-19 isuma dhugumaatti nama hedduus fixaa jira namni hedduus dhukkuba kanaan dararamaatii jira kanaafiyyuu egaa akkuma waliigalaatti namni kamiyyuu as biyya keenya keessattis biyya kamirrayyuu namni jiraatu COVID-19 irraa of eeguu fi wantoota barbaachisaa ta'an hundumaa gochuu qaba jennee gara odeeffannoo keenyatti nutti dabarru. Odeeffannoo keenya gama biraatti immoo yeroo darbee biyya keenyatti atileetonni hedduun gara Londanitti imalanidha kan isaan jiranii gara Londanitti yeroo imalanii dursanii wanti taasifamaa fi ture egaa leenjii isaanii xumuranii booda gara Londanitti imaluu isaaniitiin dura asuma biyya keenya keessatti qorannoo koronaa vaayirasiitu taasifamaa fi ture egaa qorannoo sanaan immoo namni koronaa vaayirasii kanarraa bilisa ta'edha kan gara Londanitti imalaatiin ture haga fe'e immoo yoo dhumallee tireeningii isaa seeraan godhellee vaayirasiin kun itti irratti argameera taanaan immoo
asuma biyya keessatti hafee qobaatti kan isaan yaalamaatiin turani. Leenjisaan fageenya dheeraa Hajii Adiloogaa vaayirasii koronaa irraa bilisa ta'anii amma yeroo sanatti gaa yeroo atileetonni hedduun gara Londanitti imalan isaan immoo imaluu hin dandeenye leenjisaa turani. Yeroo isaan imaluuf jedhanitti yeroo covidiif qorannoon taasifamuuf gaa vaayirasiin kun irratti argamu irraan kan ka'e gaa imalarraa kan isaan deebi'anii guyyaa har'aa gaa yeroo atileetonni gara biyyaatti deebi'anii jiru guyyaa har'aa dhaqanii isaan simatanii jiru qobaatti baasifamanii kan isaan yaalamaa turanii yaalii isaanii kana gaa xumuranii vaayirasiin kunis akka irratti hin argamne gaa qorannaadhaan gaa kan hin beekame gara ijoollee isaaniitti yookaan leenji'oota isaaniitti makamanii jiru jechuudha. Kun waan baay'ee namatti toludha. Ta'uyyuu malee gaa mallattoo addaan irratti mul'ate hin jiru. Kana jechuun garuu vaayirasii kana hin qabu jechuu miti. Kanaafiyyuu namni kamiyyuu of eeggannoo cimaa taasisuu qaballee jedhaniitu jiru jechuudha. Odeeffannoo keenya itti aanutti yommuu dabarru COVID-19 amma wal qabateetudha. Tiraamp gidduu kanatti jechuudha haadha warraasaa waliin akka inni COVID-19dhaan qabame egaa miidiyaaleen hawaasaa adda addaa beeksisaatii turanii haa ta'uyyuu malee pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp yaalii COVID-19 guyyaa 3 hospitaalatti erga dabarsanii booda haala hin eegamneen White Houseitti argamanii akka isaan jiranidha kan nuti odeeffanneetii jirru. Egaan pirezidaantichi White House fuuldura bakka hojjettootaa fi deeggartoonni isaanii jiranitti maaskii ofirraa baasanii akka isaan lafa kaa'anidha kan nuti odeeffannee jiru jechuudha. Egaan Tiraamp yeroo baay'ee bakka deeman hundumaatti jechuudha. Wantoota adda ta'anidha kan isaan hojjetanii. Amma egaa COVID-19dhaan qabamanii guutummaa guututti yoo vaayirasii kanarraa dandamatan iyyuu wantoota amma fakkeenyaaf maaksii ofirraa buusanii lafa kaa'uun illee wanta hin eegamne ture haa ta'uyyuu malee isaan egaa maaksii isaanii namootuma fuuldura isaanii jiran bukkeetti jechuudha biratti kan isaan maaksii isaanii ofirraa baasanii jechuudha. Tiraamp amma haala gaariirra jira vaayirasii koronaa hin sodaatinaa jireenya keessan akka to'atu hin eeyyaminaa jechuun fuula tiwutara isaanii irratti illee beeksisaniitii jiru jechuudha. Inumaayyuu akka bara kanaa jechuudha waggoota 20 darbaniif illee nagaan natti hin dhagaamne illee jedhanidha kan isaan dubbatanii jiran. Keessattuu gaa isaan isaanii kun waggoota 20 darban illee akka kanatti fayyaan natti dhagaamee hin beeku. Yeroo baay'ee gaa Tiraamp tuma koronaa vaayirasii kanaan hin qabamiin durallee gaa haalli fayyaa isaanii yaaddeessaa akka ture gaa deddeebiidhaan dubbatamaa ture. Yeroo isaanii meeshaattiin buna dhugaan wayii qabatanii harki isaanii nollataa maal jedhamee yeroo baay'ee gaa dubbatamaa ture haala fayyaa isaanii yaaddeessaa ture. Haa ta'u garuu Tiraamp yeroo baay'ee wantoota isaan jedhamaniif fiidbaakii isaan kennan baay'ee kan nama ajaa'ibudha. Gaabbii Ameerikaa keessatti gaa namoonni miliyoona 7.4 olii gaa kan vaayirasii koronaadhaan qabamanii namoota hedduudha kan vaayirasii kanaaf saaxilamanii. Isaanis gaa haala kamiin akka White Houseitti deebi'anii makaman hin beekamne vaayirasiin kun irratti argameedha kan jiru. Guyyaa 3 keessatti immoo gaa fayyeen jechuunis qabamtee guyyaa 3 keessatti waan hin yaadamnedha. Garuu fiidbaakii isaan kennan gaa nama ajaa'ibuyyuu malee gaa uummata fuulduratti garuu koronaan sodaatina koronaan waan salphaadha. jedhanii aga maaskii afaan irraa fudhatanii itti haasaan itti qaqqabuun gaa xiqqoo dogoggora guddaadha. Dogoggora guddaadha. Haa ta'uyyuu malee egaa amma vaayirasii kanarraa pooziitiivii ta'anii nama vaayirasiin kun keessatti argame erga jedhamanii guyyoota 3 qofadha kan isaanii mana yaalaa turanii. Haa ta'uyyuu malee ammoo nama keessa deeggartootaa fi hojjettoota isaan duukaa hojjetan cinattidha kan isaan maaksii ofirraa baasanii. Vaayirasiin kun immoo fageenyallee wanta gaafatuuf isaan fageenyarras ta'anii miti kan isaan maaksii isaanillee ofirraa fudhanii lafa kaa'an jechuudha. Egaa kun waan gaarii miti haa ta'uyyuu malee. Iddoon qabamee namni biraan hafiin jechuu fakkaata. Haa ta'uyyuu malee egaa rabbii isaan gargaaru isaanis jecha gara odeeffannoo keenyatti nutti dabalu. Egaa odeeffannoo gara kibba bahaa Eeshiyaatii Singaaporii dhagahame immoo gaa odeeffannoo addaadha. Yeroo koronaa vaayirasiin gaa addunyaa guutuu weeraretti baay'inni uummataa hedduu dabalee ture. Shamarran hedduun egaa ugguratu ture uggura sana yeroo bahanitti gaa akka baay'inni uummataa dabalee daa'imman dhalatan akka heddummatanidha kan dubbatamaa ture. Singaapoor garuu gaa ijoolleen daa'imni dhalataa hin jiru baay'inni uummataa gadi bu'eera. Lammiileen koo ija isaaniitiin arguu dhiisanii turaniiru. Tokkoffaa immoo gaa sababa vaayirasii koronaatiin dinagdeen isaanii gadi bu'eef daa'ima godhachuu sodaataadha kan isaan jiranii. Kanaaf nama daa'ima godhatuuf illee daa'ima godhadhaa jedhanii akka qarshii kafalutti.
Aga qarshii jiru jechuudha. Egaa amma kanaan dura Singaappoor keessatti jechuudha. Ikoonomiin isaanii waan guddaa hin taaneef jechuudha. Namni baay'een mucaa godhachuu dhala godhachuuf illee fedhii hin qabu turanii. Fedhii yoo qabaatan illee qabeenya waan hin qabneef waan ga'ate waan hin qabneef of qusachaatii turan jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa amma yeroo kanatti immoo akka nama dhala godhateef jechuudha. Nama ijoollee godhatee fi akka maallaqa kaffaltudha kan isheen dubbatte. Egaan yeroo keessumatti yeroo COVID-19 kana jechuudha. Namni baay'ee waan mana taa'uuf carraa dhala godhachuu illee ni qabaatu. Haa ta'uyyuu malee isaan kun immoo egaa baay'een isaanii qusannoo maatiidha kan isaan fayyadamaa turan jechuudha. Sababuma ikoonomiin isaanii guddaan hin turree fi namni tokkoon maatii tokko keessaa yoo baay'ate ijoollee baay'een hin jiranii lama yookaan tokkodha kan isaan qabanii. Haa ta'uyyuu malee egaa qusannoo maatii waan fayyadamaa turaniifidha jechuudha. Yeroo ammaa kana immoo inumaayyuu namni mucaa godhachuu dhala godhachuu waan dhiiseef biyyattiin immoo nama dhala godhatee fi kaffaltii akka kennutudha kan isheen dubbatteetii jirtu. Egaa namni dhala godhatee guutummaa guutuutti qarshii hagam akka kennamuuf hin murtoofne garuu qarshii akka isaan kennanis kan mucaa isaanii dhala isaanii ittiin guddifachuu danda'anis akkasumas maatii isaanii ittiin tajaajiluu danda'an illee akka kennuufi qophooftuu taatedha kan isheen dubbatteertu biyyattiin. Kun egaa wanta baay'ee nama ajaa'ibuudha. Biyyoonni ollaa ishee ta'an immoo egaa Filiippiins, Indoneeziyaan immoo baay'ina uummataadhaan kan isaan hedduu rakkataa jiranii. Isaan egaa yeroo itti lammiilee isaaniidhaan qusannoo maatii fayyadamaa baay'inni uummataa dabalaa jira yeroo isaan jedhaa jiranitti egaa kan Singaappoor immoo egaa uummanni koo xiqqaatee lammiin koo xiqqaatee dhalli argamaa hin jiru kan jedhu ragaa sodaa isaan qaban ragaa akka isaanii dhala godhatanii fi egaa biyyattiin sirna kafaltii haga ammaatti yoo illee hagana jettee beeksisuu baatullee egaa tilmaamaan haga doolaara Ameerikaa 100tti hin kennuuf nama ilmoo godhateef. Kanaaf egaa kun biyya sanatti illee ilmoo argachuun egaa carraa qabeessummaadha jechuudha kan ittiin guddistullee hin yaaddoftu. Kanaaf egaa wanta baay'ee nama ajaa'ibuudha egaa biyyoonni hedduun egaa baay'ina uummataadhaan kan isaan rakkataa jiranii kan gara Singaapporii dhagaan immoo egaa lammiin koo ilmoo godhadhaa kan jedhudha jechuudha. Gara odeeffannoo keenya itti aanutti yommuu dabarru Riippaabilikaa Dimokiraatawaa Koongootti talaalliin dhibee gifiraa bal'inaan kennamaa jiraachuudha kan nuti odeeffanneetii jirru. Biyyattiitti waggoota lamaan darbaniif dhibeen kun daa'imman hedduu miidhuun isaas himameetii jira. Egaan dhibeen gifiraa biyya hedduutti jechuudha. Afrikaa keessatti keessumatti Afrikaa keessatti namoota hedduu keessumatti daa'immaniin jechuudha hedduudha kan inni miidhu. Haa ta'uyyuu malee egaa talaalliin isaa yeroo yeroottidha kan inni kennamu. Akka ministeerri fayyaa biyyattii beeksisetti dhibeen kun lubbuu daa'imman 1700 olii galaafateetii kan inni jiru jechuudha. Dhibeen gifiraa kun immoo kan ta'e gatii sababii talaalliin kennamuuf gadi bu'aa ta'eefidha. Yeroo yerootti talaalliin osoo kennamee daa'imman hagi kun lakkoofsaan guddaa 1700 olii galaafachuu hin danda'udha kan jedhameetii jiru jechuudha. Daa'imman talaalamuu qaban keessaa 60 qofaatu talaallii kan argatedha jechuudha. Egaa 60 qofaa 40 ol talaallii kan hin arganne jechuun dhibee kanaaf saaxilamuudha. Dhibee kanaan lubbuun isaanii darbuu akka danda'udha kan nuti odeeffanneetii jiru jechuudha. Yeroo ammaa kanatti xiyyaara doonii fi miilaan mana manatti imaluudhaan jechuudha. Talaallii dhibee gifiraa kanaaf akka kennamaa jirudha kan dubbatameetii jiru. Egaan bakka garaagaraatti illee namoota gifiraaf ijoollee daa'imman gifiraaf akka isaan hin saaxilamneef dursanii talaalliin kennamuun akka itti fufaa jirudha kan isaan dubbatanii jiran jechuudha. Egaa dhukkubni gifiraa kun egaa biyya keenya keessattis illee gara caraa naannoo Harargee fa'aatti yeroo darba keessatti daa'imman hedduudha kan inni miidhee ture. Daa'imman yeroo caalaatti immoo dhukkubni kun daa'imman irrattidha kan inni hammaatu. Haa ta'uuti Koongoottis egaa daa'imman hedduudha kan isaanii dhukkuba kanaan qabamanii talaallii isaa gaamoo tokko dhukkubichi toon dhufeen durallee egaa talaallii isaa kennuudhaan daa'imman kana baraaruun hin danda'ama jechuudha. Gara odeeffannoo keenyatti aanutti yommuu dabarru egaa akkuma beekamu biyyoota garaagaraa keessatti namootni dhibee sammuudhaan qabamanii jechuudha. Yaala osoo hin argatiin mana gara mana yaala yookaan hospitaala osoo hin deemin mana keessatti maatiin duukaa rakkatu hedduudha kan isaan jiran jechuudha. Akka biyya keenyaatti osoo hin taane akkuma addunyaatti jechuudha. Lammiileen dhibee sammuu qaban 100,000 lakkaa'aman biyyoota addunyaa garaagaraa keessatti hidhamanii jiraachaa akka jiran dhaabbanni falma mirga namoomaa HRW beeksiseetidha kan inni jiru. Akka gabaasa dhaabbatichaa guyyaa har'aa baheetti jechuudha. Lammiileen kun irra caalaan biyyoota addunyaa 60 keessatti hedduminaan argamu jedheetii jira. Egaan biyyoota hedduu keessattidha akka addunyaatti biyyoota hedduu keessatti namootni dhibee sammuu qaban hidhamanii akka isaan jiranidha kan inni dubbateetii jiru jechuudha. Yoo dhaabbileen fayyaa dhibamtoota sammuu kana deeggaruu baatan dhalli namaa fedhii isaa malee hidhamee jiraata jedheetiidha kan isaan jiran jechuudha. Egaan soorachuu, ciisuu,
sochii dhalli namaa taasisu kamuu dhibamtootni sammuu taasisuu hin danda'ani. Miilli isaanii akkasumas immoo harki isaanii illee hidhameetidha kan isaan ta'ani jechuudha. Egaan kun immoo kan inni ta'uu fi maatiin duukaa rakkachuu yookaan immoo namni biraa akka hin argine fedhuu dhiisuudha kan isaan egaa riisarchiin isaan hojjechaa jiranis kan inni beeksisu jechuudha. Afgaaffii namoota 800 oliif taasifamee jirudha kan isaan namoota 800 oliifidha afgaaffii kan isaan taasisanii jiran jechuudha waa'ee dhukkubsattoota sammuudhaan wal qabatee jechuudha. Dhibamtoonni sammuu kun mukatti hidhamuu akkasumas immoo cancalaan miilla isaanii hidhuudhaan dallaa loonii keessatti kanneen hidhaman jiraachuu himaniitii jiru jechuudha biyyoota garaagaraa keessattidha kuni. Qorannichi gochi kun gama amantiin kutaa hawaasaan gama dinagdeen aadaa fi sabummaan adda baasee akka ilaales beekameera jechuun Reuters kan gabaasee jiru jechuudha. Egaa namootni dhibee sammuu qaban biyyoota garaagaraa irratti kan hidhamanii jiran hedduu akka ta'anidha jechuudha. Akka addunyaatti namoota hedduutu dhibee sammuu kan qaban mana yaalaa osoo hin deemin hospitaala deemanii osoo hin yaalamin jechuudha. Dhoksaatti jechuudha kan isaan hidhamanii maatiinis duukaa rakkatee isaanillee yaala osoo hin argatiin kan isaan hidhamanii jiran jechuudha. Yeroo baay'ee namoota dhukkuba sammuu dhukkubsatanii manatti hidhuu yoo caala itoo ittiin tiriit gooteetti dhiyaattee gara fayyuutti illee deemuu danda'u. Irra caalaa garuu yeroo ati mana dukkanaa tokkotti galchite harkaaf miila isaanii hiitu irra caalaa dhukkuba sana itti hammeessuudha malee dhukkuba sanarraa wanta ati fayyiftuuf hin jiru. Kanaaf namoonni kuni kan nutti argisiisu mee yoo haga gara hidhuu qaqqaburra namoota kana ofitti qabuudhaan tiriit godhanii gara fayyuutti illee deemuu danda'u. Kan odeeffannoo keenya gama biraatiin guyyoota torban dhufanitti haalli rooba Afrikaa bahaatti itti cimuu akka danda'udha kan jiru. Yeroo darban keessatti ganna darbe keessatti biyya keenyatti akkuma Afrikaa guutummaatti lolaan baay'ee miidheedha kan jiru. Kan qe'ee isaaniirraa buqqa'an biyya keenyas ta'ee biyyoota biroo dabalatee hedduu ture. Kanumaan wal qabatee guyyoota dhufan keessatti torbanoota dhufan fuuldura jiranitti roobni kun hammaata jedheedha kan eegamaatiin jiru. Kan biyya akkuma waliigalaatti lixa kibbaa fi kibba bahaa Suudaan, lixaa fi kibba Itoophiyaa, Yugaandaa, Ruwaandaa, kutaalee lixa Burundii, kibba lixa Tanzaaniyaa, kutaalee giddugalaa fi lixa Keeniyaa akkasumas giddugaleessaa fi kibba Somaaliyaatti roobni akka eegamudha kan ibsamaatiin jiru. Kanumarraa ka'ee naannoowwan kunneen of eeggannoo gochuullee akka qabanidha kan ibsu jechuudha odeeffannoon kun. Dabalataanis guyyoota kunneen keessaa giddugaleessaan hanga naannolee Sudaan kibbaatti roobni salphaan kan eegamus ta'uudha kan isaan dubbatanii jiran jechuudha. Kaabaa fi kan kibba bahaa kutaalee Sudaan, kibba lixaa fi kibba Itoophiyaa, giddugala Eertiraa fi kaabaa fi kibba Somaaliyaa, baha giddugalaa fi kaaba lixa Keeniyaa fi kutaalee galaanaa akkasumas lixa Taanzaaniyaa roobanii argatu jedhamees kan eegamaa jiru jechuudha. Walumaa galatti namootni bakka keessumatti bakka lagni garaagaraa jirutti namootni hedduudhaan of eeggannoo barbaachisaa ta'e akka gochuu qabanidha kan dhaamameetii jiru jechuudha. Gara odeeffannoo keenyatti aanutti dabarru odeeffannoo keenya ittaanuun Yuunivarsiitii Wallaggaa warshaa cuunfaa maangoo fi timaatimaa magaalaa Naqamteetti hundeessuuf akka jirudha kan nuti odeeffanneetii jiru jechuudha. Oomishni maangoo baay'inaan kan itti argamu lixa Oromiyaattidha akkuma beekamu jechuudha. Naannoo lixa Oromiyaatti maangoon keessumaa waqtii ni qaba. Waqtii maangoon ba'utti maangoo hedduudha kan naannawaa sanatti argamu jechuudha. Kun immoo egaa carraa cuunfaa maangoo heddumminaan naannawaa sanatti keessumatti akka isaan argatan illee kan gargaarudha jechuudha. Egaa gabaafis akka inni dhiyaatudha. Dhagaan booraa yeroo darbedha kan waggoota duradha kan kaa'amee ture dhagaan booraa achuma magaalaa Naqamteetti jechuudha. Warshichi naannoo oomishni maangoo fi timaatima baay'inaan itti argamu keessatti kan ijaaramu waan ta'eef hawaasa naannootiifis bu'aa guddaa kan fidu ta'uu himameetii jira jechuudha. Dhugumatti yoo bakka sanatti warshaan sun ijaarame tokkoffaa namni naannawaa sana jiraatu irraa fayyadamuu danda'a. Lammaffaan ammoo namootni hojiillee hin qabne carraa hojii argachuullee ni argatu jechuudha. Kanaaf akkuma waliigalaatti egaa Yuunivarsiitii Wallaggaa warshaa cuunfaa maangoo fi timaatimaa Naqamteetti hojjetamuuf jedhuu fi bu'aa gaariidha kan isaan argatan akkuma waliigalaatti jechuudha. Namootni irraas fayyadamuu danda'u. Carraan hojiis waan argamuuf kun waan gaariidha. Carraa hojiis yoo caalaa cuunfaan maangoo fi timaatimaa kun yeroo achitti warshaan sun godhame guddina biyyaatiif illee dinagdee biyyaatiif illee hedduudha kan inni fayyadu. Akkuma tu jettee immoo naannoo sanatti hojii dhabdoonni hedduun jiraatu malu. Kanaaf hojii uumuudhaan ta'a. Warshaa gaafa ijaaramu namoota hedduudha kan inni ofitti simatu. Kanaaf namoonni
namoonni naannoo sanaallee fayyadamu akka biyyaattis immoo dinagdee biyyaa keessattis egaa dinagdee biyyaa guddisuu keessatti illee egaa iddoo guddaadha kan inni qabu egaa cuunfaa maangoodhaan immoo egaa akkuma maangoo oomisha maangoodhaan immoo akkuma beekamu immoo egaa lixni Oromiyaa egaa kan baay'ee beekamudha baay'ee mi'aadha baay'ee guddaadha sun immoo egaa akka gara ekspoortii ta'uutti illee egaa darbuu hin danda'a wanta ta'eef egaa kuni akkuma biyyaattuu wanta baay'ee namatti toludha jechuudha. Toligaa odeeffannoo keenya ittaanu yommuu ilaallu naannoo Gaambeellaatti balaa lolaa mudateen jiraattonni qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun ibsameetee jira. Akkuma duratti kaastee namootni bakka garaagaraatti jechuudha Oromiyaa keessas akkasumas akkuma biyya keenya Itoophiyaatti jechuudha bakka garaagaraatti ganna darbe jechuudha. Waqtii ganna darbe keessatti namootni bakka garaagaraa qe'ee isaanii irraa akkasumas immoo lubbuun isaanii kan darbes hedduutu jira. Dhiyeenya kana immoo Gaambeellaattidha kan balaa lolaa mudatee namootni hedduun kan qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'anii jiran jechuudha. Eejensiin ittisa balaa fi wabii nyaata naannichaa lammiilee qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'an deeggaruuf qophii taasisaa jiraachuudha kan isaan beeksisaniitii jiru. Egaan yeroo balaan akkasii mudatutti jechuudha wal gargaaruun wal cina dhaabbachuun baay'eedha kan barbaachisu jechuudha. Nama kamiifiyyuu namoota qe'ee isaaniirraa qe'ee irraa gahaa buqqa'an egaa waan xiqqaa miti lubbuun isaaniillee haga darbuttis ga'uu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu egaa wal cina dhaabbatanii wal deeggaruun haga wanti murtaa'an tokko ta'uufitti jechuudha. Ofitti wal qabanii jechuudha kan isaan wal bira ta'uutii qabanii egaa. Pirees seekreetaariyaatiin naannoo Gaambeellaa akka beeksisetti lageen jajjaboo 4 guutuu isaaniitiin godina Nuweer aanaa Laaree Jiikaa'oo Waantiwaa Maakowaay Akoobo fi godina Anyuwaa aanaa Joornaa Gaambeellaa dabalatee iddoowwan muraasatti balaan lolaa akka mudateedha kan isaan beeksisaniitii jirani. Godina Nuweer aanaa Waantiwaatti gandoota 16 jiraattonni 4500 ol qe'ee fi qabeenya isaaniirraa kan isaan akka isaan buqqa'anidha kan nuti odeeffanneetii jiru jechuudha. Aanaa Laareettis jiraattonni gandoota 25 yoo buqqa'an qabeenya isaaniitiirraas miidhaan qaqqabee akka jirudha kan nuti hubanneetii jiru jechuudha. Eejensichi deeggarsa mootummaa federaalaarraa argame dabalatee mootummaan naannichaa midhaanii fi meeshaalee adda addaa birrii miliyoona 1.5 bitee qaqqabsiisuuf hojjechaa jiraachuus ibsaniitii jiru. Wal cina dhaabbachuu akka mootummaattis akkasumas immoo namootni kamiyyuu naannawaa sana balaa kanarraa bilisa ta'an wal cina dhaabbachuudhaan akka isaan wal gargaaruu qabanis egaa beeksisaniitii jiru jechuudha. Odeeffannoo keenya gara goolabuutti deemaa jirra. Odeeffannoo keenya xumuraadhaan egaa atileetonni keenya hedduun gara Londanitti imalanidha kan isaan jirani. Imala isaanii kanaanis egaa fiigicha isaan taasisaniin egaa injifannoo gonfatanii karaa biyyaatti har'a kan isaan gara biyyaatti deebi'anii kanuma wal qabatee yeroo isaan gara biyyaatti deebi'anii pirezidaantiin itti aantuu Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Koomaandar Daraartuu Tulluu fi pirezidaantii Waldaa Atileetota Itoophiyaa Koomaandar Maarqos Gannatee barreessaan waajjira Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa obbo Bililii Maaqooyaa leenjistootaa fi maatiin atileetotaa argamuun simatanidha kan isaan jiranii. Yeroo isaan gara biyyaatiin galanii baga nagaan dhuftanii taasisaniifidha kan isaan jiranii. Isaanis egaa iddoo deemanitti egaa injifannoodhaan kan isaan gara biyyaatti deebi'anii kuni baay'ee namatti tola baga nagaan gara biyya keessanitti dhuftanii jennaan. Egaa sayyuu milkaa'inaadha kan isaan gara biyya abbaa isaaniitti deebi'anii dhufan jechuudha. Kun baay'ee namatti tola. Harma sirra deegnee baga gammaddanii baga nagaan galtan jecha odeeffannoo keenya gara goolabuutti finnee jirra. Egaan kabajamoo daawwattoota keenya odeeffannoo kan biyya keessaa akkasumas immoo kan biyya alaa kan isin biraan gahaa turre kan agammaatti daawwattan fakkaata ture. Kan isin faana turre ani Ayyaantu Tulluu fi Daraartuu Nagaash gama ogeessa kaameraatiin biraan udajanii nu faana ture. Qophiileen FIB kabaroon itti fufuu turtii gaarii.